Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf jaallatamtoota jirtanii fayyaa keessanii baga jiraattanii. Asilii asilii baga gammadde baga gammadde. Leenca koo wallaahi akkasitti si beeka. Baga rabbiin irraa si aanse. Diinota afaan banee si eegu baga rabbiin haamilee ishee gadi cabse. Wallaahi baga gammadde leenca koo. Maa sirraa eenyu sirraa hafa silallee sirraati dhugaa rabbii. Baga wallaahi wallaahi ammallee akka Oromoon akka maal ta'e jarri nuun barre bagatti agarsiisteen maammee galatoom bakka maal jedhe haa caalutu sirba tokko bakka yaraaf bakka tortoraa bakka raqaaf bakka tortoraa maaltu aqaa yoo saree ta'e malee moo maal jedhe yaa rabbi na harkaa bade wallaahi maammee baga salphatte Baga rabbi si salphise. Nu harkaa nyaattee, nu harkaa dhugdee, deebitee harka keenya nu nyaatta. Deebitee diinaaf dabarsitee nu kennita gizee hunda. Akka Oromoon xiqqaattu hojjetta yeroo hunda. Garuu baga rabbi si xiqqeesse wajjini wallaahi. Jechi ati haadhoo kee garaa kee tokko keessa baatee waan ati miidiyaa irratti jettu nama qaanfachiisee hanuma bakka nama morma namaa gadi cabsuudhaan niti haadhoo kee tiruu tokko keessaa baateefiyyuu hin hiltuu jechuudha. Asiliin miti haadhoo kee tiruu tokko keessaa baateefiyyuu nama ciiseen bulle ati. Wallaahi nama gizee hunda diina wajjiniin taa'ee haadhoo kee xiqqeessuudha. Gaafa rakkinaas gaafa homaas haadhoma kee si gaa dafeeti. Gaafa rakkina kee inni har'a si wajjiniin taa'ee harka caccabu si cabaccabu jechuudha. Bakka ati jirtu hin beeku booru. Kana bariin. Har'ati hambassaa tokkoof jettee intinii tokkoof jettee haadhoo kee dabarsitee gurgurtati. Ati qarshii lamaan gurgurta dhugaa rabbii. Mubaarak akkam gochaa turteti mubaarakiin. Nama mubaarakiif hin tolle nama haadhoo ofiif hin tolletu eenyuufaa tolure wallaahi. Yoo achii baaneen caaffarra. Hindiris jabaadhu malkaam argite wallaahi baga rabbi wajjin si xiqqeesse maamme baga rabbi wajjin si xiqqeesse. Unkaan qaxaroon qabamee mitiiti. Isuma har'a ammaa ammattu Oromoon takkaa shannafamee hin beeku geemii kanarratti. Jarruu hin masakkarti wallaahi laazim jarruu hin masakkarti. Isa akka amma amma kana gara torbee lamaa moo akkam jedhamee geemiin qaxaroon qabame kana yaa turuuti. Isuma hin qabamne kanayyuu jechuudha. Takkaa diinni Oromoo shannaftee hin beektu. Garuu immoo wallaahi jibba Oromoof qabdu yeroo hunda nu agarsiista. Galatoomi maamme dhugaa rabbi galatoomi. Diinni tokkoffaan si si iyyuu si diinni tokkoffaan maa inni isa Oromiyaa keessa taa'ee nu wajjiniin harka cabacabee deebisee jalaan sheera nutti xaxaa oolu diinni keenya silumayyuu. Isa nu keessatti dhalatee nu wajjiniin nyaatee nu harkaa nyaatee deebisee nu nyaatu diinni keenya silumayyuu. Baga xinnaatte baga rabbi si xinneesse wajjiniin. Baga xinnaatte baga salphatte baga rabbi si salphise. Asini baga gammadde baga diinarra aante baga gadi cabsite boquu Oromoon akka maal ta'etti agarsiiste galatoomi leenca koo jiraadhu waggaa miliyoona tokko.